السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع هركا فوني جرجرتو قالي وانا في قاروان المان ورومو يجي الدنيا على ترجمتني بجنا قاعدة تاني ربي ساعات يوم اللي تنا كيسا اسين قاعدة سنين جرا أنا تموتو بيدا وري تموتو ما تيتاتن هدو تكاغالا توما وري جنا هارا وغرا channel لك يا تن كوتا نتي دبل ما تيكي يتا سبسكرايب لايك كوچو Hindagatin ana isinin jedha warri ammoo maatii kiyyataa laayikii yeroo hundaa ta'aa isinin jedha obboleeyyantiyaa walaa jajjabeessinuu qaqqaalewwanii fi gaggaareewwanii yuutuubii kamiyyuu kan nama afaan beektanii dhiisaa kan nama afaan hin beekneetiyyuu yoo sabskiraayib laayik gootanii fi wanti nurraa bu'uu fi yookiin wanti nutti ta'u hin jiru jechuudha. Nuti walii fi gaachana walaa jajjabeessinuu isinin jedha obboleeyyantiyaa kutaa salgaffaa oduu durii. Qabadhee isiniif dhiyaadhee suduutumaan gara odichaatti darbina jechuudha. Bara durii ibiddaa fi bishaanii fi dhugaa fi sobni hiriyoota turani. Haa ta'u malee sobni gamtaa kanatti gammachuu waan hin qabneef tokkummaa kana diiguuf akkana jedhe maaf iddoo ta'e deemnee hundi keenyayyuu bulchiinsa isa dhuunfaa keenyaa qofaatti hin qabanne kanneen haa bobbaanu jedhe. Hunduu yaada kana walii galanii utuu deemanuu sobni bishaanitti siqee abidda muka citaa fi waan hundumaa kan gubu diina keenya cimaadha. Maafi diina akkanaa wajjiin bobbaanaa jedheen. Bishaanis kanaafuu maarree maal wayya maal haa goonu jedhe sobnis ajjeesuu qabna kana kan gochuu kan danda'u ammoo si qofaadha waan ta'eef yommuu inni taa'u itti dhangala'ii balleessii jedhe. Bishaanis yommuu ani bishaan kuni lafatti dhangala'e bishaanumatti deebi'uu hin dandeenyu jedheen. Sobni rakkoo hin qabu yeroo dhangalaatu akka hin yaanetti dhagaadhaan si marsa jedheen. Yeroo kana shakkii hin qabne abidda yommuu dhufee gadi taa'u bishaan dhufee itti dhangala'ee balleesse. Sobni yommuu kana bishaaniin dhakaa marsee walitti sassaabuudhaan injifannoo kana boonaa wal faana imalan itti fufani. Yeroo xiqqoo boodas sobni bishaaniin maaf afaanii qilleessaa yookiin lagaa kanarra teessee bareedina uumaa gadi laali ofi hin booharsinee jedheen. Bishaanis yommuu yaada kanatti gammadee afaan qilee yookiin lagaa taa'uun sobni suuta jedhee dhakaa bishaanii marsee jalaa kaasuudhaan qileetti yookiin lagatti gadi dhabamsiise. Dhumarratti sobni dhugaa hambisuuf waan irra jiruuf yommuu gaara isaa guddaa bira gahu sobni dhugaa gaara jala teessee yommuu ni gara gubbaa dhakaa itti gadi lakkisee buruqsuuf jedhe. Dhugaan dafee jala utaale. Dhakaan gadi darbame dhakaa biraati ta'uunidha. Adaa baafatee warqee fi albuuda kan biroos baay'ee keessaa gadi yaa'an. Sobni yommuu rafee dhugaan laaluuf dhufu albuuda qaqqaalii fi kanneen arge rifatee kuni hundi eessaa dhufee jedhee gaafate. Dhugaan dhakaa narratti kufnaan albuuda yaa'an jedheen. Yeroo kana sobni amma anatu gaara jala taa'a ati gaara gubbaa dhakaanatti gadi lakkisi jedheen. Dhakaanis yommuu gaara gubbaa bahee
dhakaa guddaa itti gadi lakkisu sobni bakkumatti buruqee du'e. Kuni kan argisiisu darbii inni kamuu jiraatu dhumarratti kan moohatu dhugaa ta'uu isaati. Obboleeyyan kiyya waan dhageeffattaniif galatoomaa isiniin jedha. Akkuma oduu kanarraa waa tokko irraa hubattan jedhee yaada. Sobni yeroo kamiyyuu galma hin ga'u. Dhugamatu irra tara. Han abbaa dhugaati jechuudha. Abbaan dhugaa qabu dhugaa ofiin argataa. Sobni yeroo kamiyyuu lafumatti hafaa dhugaan hin qal'atti malee hin baddu jechuudha. Gidiraan inni godhe ammoo boolla gannamaaf hin qotini gaffageessitee ofuma keetiitti badda Oromoon ka jettu sani. Boolla yoo namaaf fageessanii haadhan akira isaa bookinaan booda isaa ofii isaatiitti badama. Dhugaan isaa waan jiruuf hin qal'atti malee hin jettu. Dhugaan isaa dhugaa isaa fudhatee dhugatti calalaqee dhugaa ta'ee jiraata jechuudha. Kanaayyuu waa tokko irraa hubanna jedhe. Lanni darbaa jiru sin nyaatin ijaarsi du'aa jiru sin abaariin isanii waan lufuu fi waan darbuuf jedhaniitiin waan hin taane keessa seenanii waan hin taane dalaguuf yookiin nama bukeessuun gaarii miti seenaa ta'ee hafa jechuudha. Bara baraan namarratti yaadatama kana ta'eefu obboleeyyan kiyyaa waa tokko irraa hin hubattanii chaanala kiyya please subscribe like naaf godhaa isiniin jedha. Waan dhageeffataniif galatoomaa ani Tamuu Tubiidha. Amaanillah.